Namoota gammachiisuuf sammuu kiyyammoo ganee hulaaleen hangalchine hedduun harka koon bane. Waan hangalchine keessa akka titisaa lixee bara baay'een gowwoomee yeroo koof jalaa fixe. Hirruu koo quba dhabee qaawwa jiruu na marse kaanitti quba qabee dubbii guuzaan afarsee. Dirqiin osoo na waamin dhimma namaatti seenee waan nan laallanne irratti baroota baay'een xeene. Namni ka'eef ka'eetan namni taa'ummoo taa'a akka bishaan dhagaarraan karuma arge yaa'a. Bishaan darbe waraaban silas darbe kan kalee jedheen kan fuula duraaf gaabbii waadaa ofiif galee. Kanaan booda wanta na ilaallatu waa'ee amantiif maatii taatu malee tasumaa of jalaan gubu saatii. Baay'ee dudubbachuurra dhaggeeffachuun bilchina hanga yoomiitti waan nun galchineef ililchina. Waan na fayyadu yookaan wanta bu'aa naaf buusu taatu malee ammarraa homaayyuu seef iyyuusu. Akkeesseen iyyuu akka simbira daarii lagaa sirba namaa nan galchu dhimma kan koon dalagaa. Waan nan galchineef nuursu akka kanniisa waabee waan nan galchine galu anarraan booda dhaabe.